nuti daa'imni kun lafaa ka'ee miti haadhateen na ka'ee ajjeese. Waan qe'ee kennaallee nutu beeka. Namni gariin beekuu danda'a. Isin beekuu dhabuu dandeettanii jechuudha. Kanaaf sababni ka'umsa mucaa kana ajjeecha kanaaf ka'umsa isaaf ta'e addanuu haa ba'u. Haa nu qoratamu. San booda mucaa kana murteen isa fakkaatu, murteen isa madaalu irratti haa fudhatamu. Ani waan guddaallee hin dubbadhu. An dhugaan isiniin jedhe. Duuti haadhateen namni waan haadhaa beeku. Namni gaafa dhalee jedhe namni gaafa firee godhate waan haadhaa beekuu danda'a. Namni gaafa hoosise waan haadhaa beekuu danda'a. Waan biraan jedhu ani amma duuti haadhateen naatuni mucaa kanarratti murteen ulfaataan irratti fudhatamee namoota kaawwanii fakkeenya ta'ee jechuudha. Duuti haadholee dhaabachuu qaba baqqaan waan biraallee hin jedhu. Duuti haadholee dhaabachuu qaba. Duuti haadhateen fakkeenya nama maraaf ta'uu qaba. Mucaa kanarrattis murteen ulfaataan fudhatamuu qaba. Waan biraa waan guddaa jedhullee hin qabu. Ulfaadhaa galatooma. Lima yaada qabda. Wani dabaltanii jiraatu. Anda balata wanni jechuu barbaadu dhugaa rabbii guyyatu na fidee guyyan na dubbise akka carraa kana argadhu natti hin fakkaanne sababa kana hundaa kana ta'e mucaa mo'ataa Arsii jedhamu argitanii mucaan kun Arsii Nageelleeti. Isaatu kana hunda keessa na galchee IDC hojjisiisa jedhee birrii kee 1700 nurraa nyaate argitanii anas biyyatti na galchee bulishan deebitaa jedhee biyyatti na galchee baasii addaa keessa na seensisee mucaa kana biyya kana dafee akki ani itti fiduu dhabe baasii mucaan kun itti nagateetu isa kana achi isaan bisee haadhatii ajjeesuu ga'e jechuudha. Wallaahi billaahi rabbi jasa isaa gaa dhugaa rabbi jechuudha. Ani birrii kiyya yaabadhee biyya galee biyya asii deebisanaan jedhee jechuudha. Ani paaspoortii kan sirreeffadhu bulishan biyya kana si deebisanaan jedhee birrii kenna miidiyaa irra nurraa fuudhee manuma kiyooroti isin gargaara ijoollee akka Dubaayitti ijoollee shamarraa nama 5 hin gargaara ani isaaniin guddadhee adda ga'e. Birrii gimmaasha gaffalaati koottaa jedhee kennaa tanallee natu fidee ture. Waliin baane kontiraata dhugaa rabbii wannaa fudhannee kaansileeshinii erga mucaan kun gimmaasha jedhee kootu itti fayyadamna bakka jennee dhanne yoo dhannu biratti nurraa fuudhee ka'ee nu cufe mucaan kun anaanoo maan naan jedhe na sobee bulishanis si deebisaa biyya gali naan jedhe dhugaa rabbii gali paaspoortii kee sirreeffadhu naan jedhe paaspoortii kee as taa'ee guuttadhee jechuu as sukkaayi bulishanis achi xiyyaaraan bu'ee suuraa kaasee itti kaasee ergeennaan baakkish birrii galchinaan jedhe mucaa akkamitti akkana naan jetta ani baari xiyyaara birrii kiyyaa yaabbadhee galee birrii kiyyaa achi deebi'a maaf kana na goota jennaan silkii na cufate na dhiise jennaan bakka dadhabee mana kontiraataatti deebi'e jechuudha. Achillee taa'uun na jibbisiisee isii maayyuu kenni jedhee rabbi jedhee kadhadhee naa kennuu didee isiin immoo kassaftee amma kaansileeshinii irraa fudhattee amma bakka inni jirutti birriin kiyya irra naa fudhamu birriin namarraa naa kadhatamullee jiru birriin kiyyas naa haadee haati tiyyas hin duute sababa isaa duute haati tiyyatu nu jechuudha. Odoonni akkas siqaayii keessa na galchuu baate mucaan kun qaata baafatee paaspoortii amma mucaa kana fidee jira adda dhugaa rabbi jechuudha. Kalau dekat dia dia sudah sama mucaa kanaati jechuudha. Maaliif ni rakkisaa akkanatti? Asirratti maaltu jira beektanii? Wallahi.